Dhoggiteetiin akka narra deemu malee maaltu akka motoraatti. Bakaarjinaa. Wallaahi sin jedha. Namichi maraatuudhaan iyyitii bakka hirriba dhoggiteetiin manuma onna seensuu dide sin jedha. Wanti fi'an. Qabeetiin kan silaa anillee laalika. Isiin akkasiin na dhoofteetiin an sodaadheetiin na jeesteedhee namittiin tama akkamii heeru tama akkamii tana fuudheedhee sodaadhee. منا بغرجنا. ما بيقول فهمنا. اصبر اصبر، الموضوع حامي وبعدين. Abboo atiin kun horii wayiiti wallaahi an sitti basin jedhee laalan. Anarra deemu malee hirriba na dhoggitee halkanii guyyaa iyyiti yoo an seenu balbala irratti na nyaatu malee maaltu seenu. يا رجال. ما بيقول هذا يا اخي فهمنا. المرأة حقك ثلاثة. اصبر اصبر، خلونا نشرح لنا كامل. ايوه. Teettee waa nyaatu malee waa takka dalaguun beektu yoo an kan dalage jedhuun kan dalaguu diddee oolmaa gaffi fiidee maxxaa seenna waa nyaatu afaan kaayachuu malee anaa nyaatu malee waan takka isin hafne. الله يعينك، الله والله الله ينصرك. Kokkee na qabdee sin jedhaa rifeensa akka narra fixee na gartu ati. طيب وش هتفعل؟ Ajjeesuu. ها؟ Ajjeesuu qabaam. شوف المناسب وافعلها. Ni ajjeesa kalas. انا مالي دخل، شوف المناسب وافعلها. Ajjeesu malee halli biraan qabu. ايوه يوسف، افتح لنا التلفزيون يا اخي. Finneetiin jirra ee. Finnee jirra. አስከኒፍ ከሻወር እያሴንተት Dadhabeen jira. Amma na dhaga'i. ገላዋን ትታጠብና ሻወር ወስዳ ክፍሏ ትግባና አረፍ ትበል ትንሽ። ከዛ በኋላ ትሰራለች። እንትን በይ ከኒፍ ከስቲ ሻወር Zaayid. Karaa kutaan kiyya. ኩታ ሲት ሙልሽ Laal. Kana አቺ ጌሳ ኩታ ሲ ጌሳ Waan Anuun hin dhaqa. Anuun hin deema. Dhaabadhu Irra fisaa. eessa beeku. Kutaa dadhabeen dhufe shaaraan gala. Qaraxiitii kana akkuma qabattee ኦኬ dhufteetti. ሻንጣ ኬሳ ነቃቢ አ ኩታ ሪባ ጌሳ አረፍ Zaayid. ማከፍ ፎርተት ፉኛ ማስፉር Baga fuure gasanii siin galchate. Qaraxiitii kana micattillee laal qabadhuuti bakkuma fideetti naa deebisi. Bakka ani sararatanyaa wanta jedhamu hin barbaadu. Maaliif? Micattii tana wajjin mana tokko keessa hin teennu bakka. Maaliif? Si galee jiraamti. ለምን እንዴ? ምክንያቱስ? Mee micattii tana maaltiitu sararatanyaa si fakkaata? ማድርቀም ሰራተኛ በሬፋ ቀብዲ ሰራተኛ ገር VIP dhaabatu uummata intarnaashinaaliidha. Waa hedduu hin danda'a. Siimee akkuma reefu. Dalagaa keetii immoo situ PIP dha. Haa lakkii hojummaa biiroon keenyallee. Sitti meetiin jira bakka. Kee maal laalama? Already faraaramannee dhufne bara. Kanaafuu Agriimantii walii faaramnee dhufne deemuu hin danda'u. Maaliif hin dandeenye? Diiguu hin dandeenyu agriimantii keenya. Hinde. Siitu diiga ji'aanaatti gaafatama. Kaimee kai kai. Kaimee silaalama. Kai. Kai silaalama kee. Bakka ati ilaaltee dhuftee miti ani ilaaluu hin danda'u. Rakkoon qabu ishee ana laaltu. Zor bee akkana zor. Hanga ispoortii illee si dalaysuu danda'a ganama ganama. Wajji fiideetiin dhuftee? Jechuun ani wajji fiidii hin gaafadhe ispoortii illee dalagdee borci hin qabu. Ispoortii dalagdee wajjinis dalaguu Kootu taa'e kootu taa'e. Saayid. Ati na kijibu jirta amma laal. Amma sirriin naa galeetiin jira na kijibu jirta mucattiin tun jaartiiteeti moo sarraatanyaa jetteeti bakka dhugama jirtu natti. Gargaartuudha. Kanaafuu egaa gargaartuu taate naa baasi kan manaan barbaadne. Hin baatu? Ayyee isi. መጣሽ መጣሽ መጣሽ። እንዴት ነሽ? ሰላም አለሽ? አለሁ። ደህና ነሽ? ደህና ነኝ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ዱፍቴ baga nagaan dhufte. Baga nagaan. Hin bahin asiqe. Hin bahin. Asii. Asiqe as maxxani. Okay, hojjettuu manaa Imaaniif fidee jira. Hojjettuu manaa tana fakkaatti akkuma argitan. Imaan immoo yaa'u hojjettuu naa fideettee turte. Isillee immoo wanti jedha. Hojjettuu siif qopheessee jira, siif fida jira jedheeniti. Imaaniin isii hojjettuu jedheetiin hojjettuu teenya taariyaati Imaan bira geessuu fi Imaaniif haa hojjettuu fi hojii hunda beeti. Qaama nama sukkuumuu beetii, nyaata alallee dalaguu beetii, waa hunda dalaguu beetaa? Nyaata biyya adda addaa hunda. Kanaafuu isin hojjettuu mana addaa waan taateef jecha waan waggaa kafalee fi fide jechuudha. Akka sirna sodaattotti kenna isin kana jedhu Imaantu hojjettuu naa fide jettee hojjettuu si fidennaan tole jettee kanaafuu maaliif Imaan yuutuubii waan qabduuf yuutuubii isii irratti socho'uu daddalaguu waan barbaadduuf mana keessa nama gargaaruu waan barbaaddeef yeroo anillee karaa dheeraa deemuuf mana keessa kophaa akka hin teenyeef hawwiin bakka bira galtii isaa baasaniif hojjettuu Imaan isii fidee jira jedheeniti isii bareedduu tana itti geessaa ati yeroo sana akkam dhayxaa tan akka qabattee madaam jettan. Madaam tole. Eshi. Yookaan immoo itiyyee jettaan. Itiyyee jettaan ilaalle. Itiyye bakki rafoo eessa jettaan tole. Eshi. Akkas jettaani. Kanaafuu imaan waan jettu ilaalle jechuudha. Imaaniin qormaatuuf dhufee hojjettuu mucoo bareedduu tana fideetti namoota isii beektan namni hedduun ni jirtan jedhee yaada. Namni hedduun si beekaa isiin mee of barsiisti salaamatti gaafadhu of barsiisi. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaala Sa'iid. An maqaan kiyya Tootii Abdiitiin jedhama. Wallistuudha. Tootii Abduu jedhamti weellistuudha. Ni beektan jedhee yaada nama hedduun ni beektanii. Weelluu kan kee kadhumaa rooga gadhiistee gam turte? Baatii 3. Baatii 3 as gaaba keessatti irruma jirti. YouTube illee ni qabdi amma mee haa jajjabaattu. Dirqama sirba qofa gadhiisaa jettee sirba qofa dirqama sirbeetiin tura jettee artistiidha. Muuziqaa qofa qopheessitee cinqaa qaba. Giximiin ni barreeffama, walaloon ni barreeffama, yeedaloon ni qophaa'a. Ganaa istuudiyoon barbaadama waraabbii jira yoo kilippis taate kilippii yoo maashruumis taate bakka itti waraabamu waan adda addaati. Achirrallee immoo eega waraabbiin booda editingii, kalarii, jinnii, saawundii waa hedduu xaaxaa hedduu xaaxaa qaba. Muuziqaa daqiiqaa 3 4 gadhiisu. Sanirra garuu ogummaa qabda. Artistiidha namni si beekaa YouTube channel monetize ta'e ni qabda. Ol kaatee waan adda addaa irra dalagattee YouTube keetillee vlogis taatee waraabdee waan adda addaa barbaaddu waan barbaaddu irra dalagdellee yoo gadhiifatte si fayyada. Teettee weelluu qofa hin eeggattu. ደክመዋል። መንገድ ሄደን የመጣው። ኧረ ችግር የለውም። ጠጣ ውሃ። ሻይ ወይስ ቡና ምን ትፈልጋለህ? ኧረ ምንም አልፈልግም፣ ችግር የለውም። ቆይ እሺ መጣሁ። ነይ እንጂ ለብር ትጨናነቂው። ኧረ ችግር የለውም። ቡና ኧረ ላፍላለህ ምንም እንዴ? አልፈልግም። ኧረ ምንም ሻይ? ነገር አልፈልግም። ቡናም ሻይ ሞላ ምንም አልፈልግም። እሺ እስከዛ ይሄን ብላ። ነይ ቁጭ በይ መጀመሪያ። እንዴ ለምን እሺ እቀመጣለሁ። እኮ ታዲያ ምንም ለእኔ ብለሽ አትሯሯጭም። ነይ ቁጭ በይ፣ ችግር የለውም። ምንም አታምጪ። ቁጭ በይ እሺ። ነይ ደስ እንዲልሽ ሙዝ በቃ ምስልሻለሁ። Ati ani miidiyaa irratti ganna dhiistaa sargiin gad dhiifama jaartan ta'e ta'uu eega addunyaan guutuun na bare booda an jaarsan argadhu kophaa hafa. Si bareedu kophaa hafuu miti ani si dhiisee adda kophaa hafuu miti osoo naa wajji jirtu namni si fuudhe sin jedhu hedduu dhufa. Maal taate? Akkamitti? Haaya ofitti hin amantaatu ofitti maaliif hin amannatu ofitti amantummaa maan qaban? Amantummaa kanumaan qabu ta'ee. Ati bareedduu akkana jirtuuti shabalaa akkana jirtuuti. Lookoo jedhanii afaan Oromootiin. Ta akkas jirtuuti. Har'uma adda bahee jettee miidiyaa irratti gabbaatee himte nama jaarsa 10 si dhufa. Dhabdee taa'u miti sa'a takkan ta'ettu jaarsa dhabdee taa'u miti. Ammallee yoo kasan sodaa taate an karaa si sirreessa. Fakkeenyaaf anifati yoo wallollee rabbi waa fidee yookaan anifati yoo si fuudhee sargiin gadhiifamee jaarsa dhabattee shakku taate uummanni YouTube irratti nu hordofu kun uummata miskiina. Yoo ati boote kasii wajjin boo, yoo ati kolfite kasii wajjin kolfu. Yoo ati mirga jetteen kan mirga deemu, yoo ati bitaa jetteen kan bitaa sii wajji deemu. Nu amanan. Waan isaan nu amananiif ati gaafa anifati adda baane rabbiin godhiniiti addaan hin baanu anifati yoomiyyuu. Osoo ka addaa yoo baanu taate YouTubein kan keetti ilaalee sanitti hin guddata, nama hedduu si hordofa, nama hedduu si amanaa deema. Kanaaf sa'aniif Sa'idoo waliin fuune ni kijibnaa. Gaaf sanarra wal fuune jennee kan hojjetaa turre piraankiidha. Iskiriptiin naa dhufee barreessee naa fide akkana akkana inni daleena jedheetiniin yaada akkasii wajjin eegalleetiin wal fuune jenneetiin wajjin dalaguu eegalle malee aniif inni waliin fuune. Sargii goonu sunillee immoo amanuu hin danda'anii miti sargiin osoo waan biraa kijibne sargii kijibuu hin dandeenyu. Nama hedduu san guutuu kan mul'isan kijiba osoo jenne namni nun amanu. Kanaafuu waan jennuun sargiin sunillee sargii namaa wayit irratti veelloo fi sofa qofa uffannee viidiyoo waraabannee itti seenne. Yookaan immoo obboleettii isaa guyyaa sargii obboleettii kiyyaa yookaan kan ishii veelloo fi sofa godhannee isaa irratti viidiyoo san qofa waraabbannee sargii goone. Yookaan sargii mucaa adaadaa isaa haboo isaa akkas guyyaa sargii isaanii jidduun akkas goone sargii goone malee sargiin sunuu kenname ni waa wakkanne. Uummanni akkasiidha jedhee ni amana. Hordoftoonni si galamti. Hordoftoonni waan amananiif waan akka sodaatiin ati jaarsan dhabdu. Hordoftoota gara nu jettee gara deeman gara jettee deemanii nu amanan. Waan akka sodaatiin osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate hordoftoota karaa kanaan ni amansiisna. Dhugaa dubbachuuf maal beektaa? Guyyaa wal agarreerraa eegallee hin beekne. Jaaladhe na fakkaata. Anamoo? Weessi qofa? Anuus jaaladheera. Dhugaa moo? Wallahi guyyoomsi argeen dasa jettee horgoofsi. Mee kaka dhugaan nu jaalattu yoo ta'e mee na dhungadhu kaare. Na dhungadhu? Si dhungatu si dhungadhe jedhe. An si dhungatuu fi si galee si dhungatuu fi. Waan biraa keessa si wajjin seenuu fi akka waan baalagummaa kana kanaaf osoo hin ta'in kasi hajamu an kasi jaaladheef osoo jaartii tiyya taatee nikaa hidhadhee halaala tiyya taatee ilmaan naa dhaltee hawwii guddaa qaba. Koomantii jalatti illee uummati yoo argu Saayidoo mucoon si wajjin deemtii tun siif taatii fuudhi naan jedhan. Kun bultii osoo hin ta'in sitti heeruma osoo hin ta'in akkanumatti akka hojii jiraannu barbaade. Lakki an sanirra immoo si halaalfadheetiin jaartii tiyya halaala taatee daddaftee ilmaan akka naa dhalte barbaada. Sirraa ijoollee fedha. Dhugaa moo? Wallaahi. Dhugaa sii maal? Sii kakadha waan barbaadde yoo na amanu baatte. Si galee? Kanaafuu sargillee sii godhee maatii keetii himtee cidha ajaa'ibaa sii godhee YouTube irratti illee ol baanee uummatatti himnee viidiyoolleen gadhiifama sargilleen gadhiifama YouTube illee wajjin daddalagaa maatii YouTube qabdaa jiru kenna jiru bareedduun jiraan. Akkuma jettetti sargillee ni goona YouTube irrattis gadhiifna. Gin yoo jaartiin teessumeyyaan ilmaan qabattee yoo dhuftu taate akkuma jaartiillee teeta duraanii sanitti atillee na jijjiiramtee wanta goota. Yeroo sana anaa feetee adda baana miidiyaa kana gubbaratti dammoo akka jaartii teetii ta'eetti na beekan uummanni boodarra dammoo gus hin harkadhu jaarsa jechuudha. እንዴ ምን ማለት ነው? አንቺን የመሰለች ቆንጆ ባልታጭ bareedduu akka tanti tana jaarsa dhaba. Aniif ati immoo anaaf si immoo yoo an du'e yookaan ati duute adda baane malee waa takka adda nu baasu. Si galee miti? Ani bara keessi kee kana fedhee fuudhuuf ilmaan irraa dhalchuu kajeele sii baran. Takkitti isiitu imaan wayi jaaladhee fuudhe sin seetaa? Jechuudha Sa'iid. Sa'iidiin si barbaada haajaa cimaadhaaf si barbaada jettaan bilbiltee jechuudha. Yeroo akkana jetteen dammoo ankwaan haajaa cimaadhaaf si barbaada jetteeni si barbaada.